Ashamar kun ilmaan Oromoo idira addunyaa gubbaatti argamtan hundi keessan warroonni viidiyoo kanaan na hordofaa jirtan nageenyi kiyya iddoo jirtanitti isin arqabu jecha yaada tattamaa fi akka barbaachisaa ta'e ammaaf qabadhee dhufe viidiyoo kana akka waliif dabarsan abdii guddaa qaba. Yaalii ajjechaa xiinxalaa siyaasaa daraktar OMN obbo Jawaar Mohaammad irratti yaalamee ilaalchisee uummanni Oromoo hundinuu dhugaa jiru hubatee jiraan amma irra deebi'ee kun kana sun sana jechuu hin barbaadu. Garuu ammaaf wanta akka filama dubbachuu barbaada. Innis pilaaniin turee pilaanichi turee wanti Dr. Abiyyiin godhamuuf yaalame waan adiidha. Dr. Abiyyi Ahmad Itoophiyaa gadhiisee gara biyya Raashiyaa deema. Dubbicha akka quba hin qabne achi booda dahannatiin yookaan hooggantoonni poolisii biyya keessa jiran akkasumas warroonni habashoonni ispeeshaalii warri waan kana gochuu barbaadan. Eegdota Jawaar Mohaammad irraa abdii waan hin qabneef jarri akka bahan godhanii achi booda seenanii ajjeesanii yoo barbaachisaa ta'e eegdota isaa sanis achumatti fixanii Jawaar Mohaammad eegdota isaatiin ajjeefameedha dhumate. Dubbiin haganuma Jawaar Mohaammad du'a saree ajjeefamuuf ture muummicha ministeeraa Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmadiin kaleessa paarlaamaa irratti itti dhaadate ifaan ifatti. Har'a immoo du'a saree isa ajjeesuuf ture. Akkuma Jawaar Mohaammad dubbachaa ture yoo du'e Jawaar miliyoonotatu na duuba jira jedhee ture. Dhugaadha. Oromoon har'a Jawaar Mohaammad miidiyaan OMN Oromoodhaaf maalidha jechuu kaabaaf kibbaan bahee ijjannoo tokko mul'isee jira. Kana irraa maal baran? Haga yoom Oromoon ajjeefama? Haga yoom tuffatamna? Obsiini haga masaraa mootummaa keessatti warra nu fixaa bahe Haayile Sillaasee fi Minilik mas suuraa jaraa akka haarawaatti kingi yatakabbara nugus jedhanii siidaa jaraa haarumsanii Oromoo irratti qoosan jijjiirami kun hin kufin filannootu dhufaa jira jennee callifne. Har'a ammoo akkuma Mallas Zeenaawii gochaa ture namoota xiqqoo ol ka'an namoota xiqqoo maqaa godhatan akka isaan hin dorgomneef karaarraa qabaa ture. Abiyyi Ahmad jalqaba Lammaa Magarsaa karaarraa qabe. Xayyibaa Hasan karaarraa qabe. Namoota hedduu karaarraa qabe. Har'a ammoo Itoophiyaa inni barbaade san Oromoo irratti fe'uudhaaf kan danqaa itti ta'aa jiru Jawaar Mohaammad kan bu'aa Oromootiin. Kan bu'aa Oromoo gaafii kamiyyuu keessa hin galchine kan amma yoo keessa deemee isinitti hime aanaan adiidha isiniin jechuu taati. Dhaamsa kiyya jiram dhaamsi guddaan. Hoolan tiksee hin qabne yayyima argetu nyaata. Jecha wayiitu jira bagochuu irranyaa ummitaa bagochuu hibbattanallu jedhan. Tiksee loonii san dhahii. Tiksee hoolaa dhahii hoolonni ofiisaatii bittinnaa'a akkuma jedhamu har'a ija Oromoo uummata Oromoo duraa balleessuuf ture akka Abiyyiiti miti akka Rabbiiti fi akka sekuritii Jawaariif har'a Oromoon hafte. Har'a nama sagaltu ajjeefame haga amma Adaamaa irratti Ambo Awwadaay. Haga ammaa lubbuun nama sagalii baatee jirti. Lubbuu sanaaf kan itti gaafatamu gaaga'amiinsa kana hunda kan fide mootummaadha. Itti gaafatamu guutuu fudhachuu qaba. Inni biraa OPDOon maaliif akkanatti uummata Oromootti taphatti? Paartiilee Oromoo lafarra jiran hunda isii laamshisanii tuun gandaggaltee tuun bu'aa adda addaatiin qabamte tuun gadoo duraan waan kaleessa wal godhaniin hidhamanii. Osoo isaan shira walirratti xaxan uummanni Oromoo filannoo biraa hin qabu jechaaf nuti taphachaa jiran. Qabsoon kun hoggansa siyaasaa paartii cimaa barbaada. Uummanni Oromoo waan tokko fedha. Abaa hoogganamaa akkamitti deebi'a? Dhaamsi kiyya. Hoggantoota paartii Jaal Daawud Ibsaa, Jeneraal Kamaal Galchuu, Obbo Baqqalaa Garbaa, Profeesar Maraaraa Guddinaa
isin yeroo ammaa kanatti tokkoomtanii abaa'oo guddittii ganamaa deebiftanii saba kana ceesiftammoo opiidiyoo waliin isinis dhabama isin goone. Ifa amma dubbiin ifaan ifatti wanni isin gaafannu ganda keessaa baatanii gadoo kaleessaa dhiiftanii ummata kana ceesiftammoo. Isinis opiidiyoo waliin dhabama isin goona. Tokkummaa soba, tokkummaa afaanii, tokkummaa arrabaa kan waraqaa irratti mallatteessitan osoo hin taane obbolummaa dhugaa onnee irraa aangoo waliif dabarsuu akka wal caaltaniin aangoo qeerroo qabsoo kana hoogganuu danda'utti walitti dhuftanii mari'attanii nama barate hedduu jira. Qeerroon barumsaanis qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti shoora olaanaa taphata. Qeerroon dargaggeeyyiin hedduutu jira. Isin duuban taa'ati gorsaa yoo barbaachisaa ta'e sun dhimma keessan waa'eessanii haa dhiifnu. Tokkummaa dhugaa uummata Oromoo jidduutti fiddammoo. Opiidiyoon har'a Jawaar nyaachuuf turte. Abiy Ahmed har'a Jawaar nyaachuuf ture. Bor Jaal Daawud Ibsaa nyaatti. Iftaan Jeneraal Kamaal Galchuu nyaatti. Achi booda Baqqalaa, achi booda Piroofeesar Maraaraa itti fufa akkasumatti. Tokko tokkoon nyaatamtanii dhumuu barbaaddammoo akka sangootii sadii seenaa keessatti dubbatamu san. Tokko tokkoon opiidiyoodhaan dhumuu barbaaddammoo, tokko tokkoon Dr. Abiy Ahmed Ashaagireedhaan dhumuu barbaaddammoo tokkoomtanii saba kana ceesiftan. Yaamicha dhumaati kun. Akka dhuunfaatti uummanni Oromootis maaliif wareegama gaafinnu? Opiidiyoon osoo uummanni Oromoo paartii cimaa tokko, paartii bu'aan hin bitamne tokkocha qabaate, paartii uummata Oromoo kana mataa walitti qabee ceesisu tokkoomee kan uummata kana ceesisu osoo paartiin tokko jiraatee har'a opiidiyoon Jawaar ajjeesuuf hin deemtu ture. Shira Gujii fi Wallagga keessatti hojjetamaa tures hammataan kiyye namoonni hedduun hin hubatu ture. Waa'een baankiin cabu akkasumas waan hedduu diraamaadha ture. Diraamaa nuti hin beekne. Opiidiyoon har'a nama Abiy Ahmed nama ija Oromoo kana har'a akka qoosaatti nyaachuuf ture. Akka qoosaatti ajjeesuuf ture. Garuu dhugaa qabna, haqa qabna yoomuu irra aannaa ni injifanna. Dhugaatu har'allee irra nu aanse. Mee gadi tokkummaa dhugaa san isin irraa barbaadna. Paartiilee mormitoota ispeeshaalii warri maqaa abaawootiin jechootan akkasumas hundi keessan warri an maqaa dhahe kun warri an hin dhahinis tokkoomtanii saba kana ceesiftamu. Ergamtuu Habashaa Abiy Ahmediin dhumuuf taatan. Inni biraa hiriirri Oromiyaa keessatti godhamaa jira. Nageenyaan itti fufuu qaba. Har'allee nama sagaltuu ajjeefame waan garaa nama nyaatu qabsoon kun mataan itti godhamuu qaba. Filannoof baatii jahatu hafee jedhamaa jira. Osoo filannoon har'aaf booditti tokkoomtanii yoo rakkinni jiraate uummata Oromootti himaa lubbuu kalee baate qofaa miti. Har'as namni du'aa jira. Garuu du'a borii hambisuu danda'u qabna. Abiy Ahmed ergamtuun nafxanyaa osoo hin taane inni mataan isaatu nafxanyaadha. Aayidooloojiin isaa nafxanyaa gammachiisuuf miti. Innuu mataan isaa nafxanyaadha. Sina nafxanyaa kan abbootiin teenna kaleessa ofirraa buqqaasan kaqabsoo uummataatiin dabre har'a Abiy Ahmed dhufee uummata Oromootti gadhaabaa jira. Mee ilaalame amarra Abiy hin jaalattu, Tigreen hin jaalattu. Innillee Oromoon jaalatu. Oromootu isa leellisaa bahe. Kanaaf amma akka jirtaniin opiidiyoon paarlaamaa keessaa bahu qabdi. Bu'aa takka hin qabdu. Kun kan dhufu tokkummaa paartiitiin. Maaliifii qabsoon kun yoo paartiin hin hoogganamne lafatti hafa. Jawaar Mohaammed achuma aktiivistummaa fi akka sagalee uummata Oromoo ta'ee itti fufuu qaba jedhee yaadaan. Dubbii yoo Jawaar Mohaammed gara paartii deeme qoqqoodaminsi tarii dhufuu danda'a.
kana malif jedha murtiif miti kun yoo haalli itti walii galchiisan jiraate Jawaar gara paartiitti dhufe sun amma dubbitiyyaa miti paartiin maqaa oromootiin jirtan maqaa ummata oromoo bal'aan isin gaafanna yeroo dheeraafis isin gaafachaa turre tokkoomtan tokkooma yoon tokkoomne ummanni oromoo oppiidiyoo waliin qilee isin naqa har'a nama dudduu kaleen nama hedduu dhabne har'a nama hedduu dhumaa jira jechuudha du'a bori ammoo hambisuu danda'uu qabna sagalee bittinnaa'iin chocho'uu hin qabnu paartiin jabaan tokko jiraachuu qaba kan oppiidiyoo chaalenjii godhu jechuudha kanaaf Abiy Ahmed paarlaamaa irratti waan inni dubbate jira namni biyya teenya keessatti du'e nama 2000 hin caalu Ameerikaa keessatti nama 2017 dhumee jedhe what that means har'allee oromoon yoo fincila kaafte inca faqnaa waan hedduu nama keessa deemu hin fedhu kanaaf viidiyoo kan akka waliif qooddan abdii guutuu qaba ulfaadhaa galatoomaa qeerroon qarreen hawaasni oromoo hundi keessanu hedduu galatoomaa ulfaadhaa nagaarran naaf jiraadhaa yoo dogongoreen naaf kolchaadhaa babbaay an abdii xayyibu waaqotti jarmanii irraa miseejii kana isiniif dabarsaa jira.